الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Daawwattoota keenya kabajamtoota، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii keenya darsii صفة الصلاة walitti deebinee jirra. Har'aaf نسخ القراءة وراء الإمام في الجهرية. Mata dureen Sheikh Al-Albaaniin kaayatan mata duree tana nassakamuu yookiin shaaramuu qiraatiidha imaama duuban dhaabatanii wayta imaamni salaata ol qabatee salaatu keessatti, salaata inni ol qabatee salaatu keessatti imaama duuban qara'uun nassakamuu jechu ka dur jiru san irraa. وكان قد أجاز للمؤتمين، hay rasuulli duraanin ayyame warra isatti hidhatee salaatuuf، أن يقرأوا بها، faatihaa qara'aa, qiraatii qara'aa jedhaniin، وراء الإمام في الصلاة الجهرية، imaama duuban qara'aa jedhaniin salaatuma imaamni ol qabatee salaatu ka akka maghribaa, ishaa'ii, subxii, salaata guyyaa jum'aa, ka kusuufaa, ka ciidaa. حيث كان صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر، صلاة فجر keessatti، فقرأ، gaaf tokko قرأ الرسول، فثقلت عليه القراءة، qiraatiin itti ulfaate، qiraatiin inni qara'u kanatti itti ulfaate. فلما فرغ قال، akkana jedhe wayta salaata irraa baye: لعلكم تقرؤون خلف إمامكم، in qaraatan natti fakkaate, imaama keessan duubanii dhaabattanii imaama duuban waan qaraatan natti fakkaate jennaan، قلنا نعم حذا يا رسول الله، ee ariifannee qaraanaa yaa ergamaa rabbii jenneen jedha. Ee in qaraanaa ni qiraatii ariifannee qaraanaa yaa ergamaa rabbii jennaan، قال لا تفعلوا، hin qara'inaa, hin hojjetinaa، إلا أن يقرأ عليكم بفاتحة الكتاب أحدكم، إلا أن يقرأ أحدكم بفاتحة الكتاب، yoo qara'e malee tokkoon keessan faatihaa kitaaba yoo الحمد لله رب العالمين kana qaraatan malee hin qara'inaa. فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها، sha'niin salaatatu hin jirree fi nama faatihaa kitaaba الحمد لله kana nama hin qara'iniif salaatatu hin jirree fi isii qara'aa, waan biraan qara'inaahi jedhaniin. ثم نهاهم، kun amma ayyamuudha. ثم نهاهم، eegana hin dhoogge rasuulli، عن القراءة كلها في الجهرية، qiraatirraa salaata imaamni ol qabatee qara'e keessatti inuun qara'inaahi jedhaniin. Kana jedhan Sheekun Albaaniin. وذلك حينما انصرف من صلاة، gaaf tokko salaata wayiitirraa salaama baafate rasuulli، جهر فيها بالقراءة، salaata tana keessatti ol qarate, ol qabatee ka qara'e keessaa wayta salaama baafatu. وفي رواية أنها صلاة الصبح، salaanni tuni salaata subxiiti jetti riwaayaan gariin. Salaanni amma rasuulli salaama irraa baafate kun akkana jedhe: هل قرأ معي أحد، هل قرأ معي منكم أحد آنفا؟ Way qara'e namni tokko amma isin keessa na wajjin reef jedhanii, reefuu tana wayta salaata irraa keessa jirru namni na waliin qara'e jiraa jedhanii gaafannaan، فقال رجل نعم أنا يا رسول الله، namni wayii ee in jira, ana yaa ergamaa rabbii, ana qara'ee jennaan، فقال إني أقول ما لي أنازع، ani beeyta salaata keessatti akkana jedha ture, maali qur'aana maa moromamaa, maaltu qur'aanan harkaa fudhata akkanaa ka jedhu ta'ee. قال أبو هريرة فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبا هريرة maal jedha? Gaafas irraa namni dhiisee jedha qiraatii rasuula waliin, bakka isaan ol qabatanii qara'anitti ol qabatanii qara'anii itti dhiisanii jedha. فيما جهر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة حين سمعوا ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم، gaafa sanirraa rasuula jecha kana irraa dhageennan. واقرأوا في أنفسكم سرا فيما لا يجهر فيه الإمام، قرأ qoma keessan keessatti, uf keessatti gadi qara'a yeroo imaamni ol qabateen qaraane keessatti. Yeroo imaamni ol qabateen qaraane keessatti gadi qabadhaa, akka namni isin dhageenye hasaasaa ufii qalbii teessaniin qara'aa hii jedhaniin. وجعل الإنصات لقراءة الإمام من تمام الاهتمام به، in godhe nabiin keenya cal'isuu maamuumni imaama duuban cal'isuu wayta qiraatii imaamni isaa qara'u guutuu hidhannaa isaatirraa jechuu, hidhannaa isaattu guutuu salaata isaatirraa jedhe. فقال إنما جعل الإمام ليؤتم به، imaamni wanni imaama godhamee nama dura dhaabatuuf itti haa hidhatamuuf. Yoo inni الله أكبر jedhe الله أكبر jedhaa isa duuban faa'in ta'qiiba kenniti. وإذا قرأ، yoo inni qara'e، فأنصتوا، cal'isaa jedhan. Kun amma madhaba imaamu Ahmad fa'a. Imaamu Ahmad فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا jedhani. Rabbiin kenna qur'aana isaa keessatti akkana jedha: yoo imaamni qara'u cal'isaa caqasaa jedhe, qiraatii imaamaa san caqasanii jedhanii. Faatixaan fa'allee. Irraa bu'aa jedha. Ofii madhabni baay'een ulamaa ammoo maal jedha? Calleensa imaamaa keessatti qara'aa jedha. Faatihaa wayita gadi geesse imaamni xiqqoo isiin callisa, haga suuraa biraan jalqabne iddoo kana keessa ariifatee faatihaa haa qara'uu jedha. Kun madhaba tokko. كما جعل الاستماع له مغنيا عن القراءة وراءه. Nabiin keenya dhaggeeffannaa qiraatii imaama ma'muumaf in duroomsitii qiraatii inni ufii qara'urraa jedhanii dubbatan. Yoo maal jedhan? من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. Namni imaama qabu ka imaamatti hidhatee salaate tokko, qiraatiin imaamni qara'u suni qiraatima ma'muumticha saniiti, ka itti hidhatee salaate saniiti. Sunuyyuu irraa bakka buutii fi isiinuun geettii jechuu qiraatii isaatirra. Qiraatii sila ma'muumni qara'u san irraa isiinuun geettii fi tabiraa waan qara'uuf hin qabu. وجوب القراءة في السرية. Yoo salaanni sun salaata icciitin hasaasiin imaamni qara'u ka ta'u taate, in qara'a ammoo ma'muumni illee. وأما في السرية فقد أقرهم على القراءة. Yoo salaanni salaata imaamni waliin qabanne taate, rasuulli ittuma dhiisee haa qara'ani. فقال جابر: كنا نقرأ في الظهر والعصر قبل خلف الإمام. جابر بن عبد الله sahaabtichi guddichi maal jedha? Taanee jedha ka qaraanu salaata zuhurii ka asrii keessatti hin qaraana imaama duuban raka'aa lamaan duraa keessatti فاتحة الكتاب fi suuraa qaraanaa jedha. Laal, faatihaa qofaan qaraani, suurallee qaraan jechuudha. Zuhurii keessatti, asrii keessatti ka qaraatii imaamaan dhagaa waan ta'eef akkanaan hin dhaabatan. Kaayidaa salaata keessatti waa qaraanii bakka marattu. وفي الأخريين بفاتحة الكتاب. Raka'aa lamaan boodaa keessatti immoo faatihaa kitaaba qaraanaa jedhe. الحمد لله qofa qaraana. Raka'aa lamaan duraa keessatti faatihaa fi suuraallee qaraana. Raka'aa lamaan boodaa keessatti faatihaa qofa qaraanaa jedhe. وإنما أنكر التشويش عليه بها. Rasuulli wanni inni inkaara namticha kana irratti godheef tashwiisha fi in cinqa, nama imaamaa ka duraa qara'u kana cinqa. وذلك حين صلى الظهر بأصحابه. Gaaf tokko zuhurii sahabaa isaaniitiin salaatanii rasuulli فقال: أيكم قرأ سبح اسم ربك الأعلى؟ Isin keessa eenyu namni reefuu tana سبح اسم ربك الأعلى qara'ee jedhanii gaafatan. Namni wahii: أنا يا ergamaa rabbii، ولم أرد بها إلا الخير. Ani khayrii malee waan biraatiif hin qaraane jennaan، قال: قد عرفت أن رجلا خالجنيها. Khayrii qaraataa beeke, nama wayiitti reefuu tana na harkaa bubbutataa argee saniif gaafadhe. وفي حديث آخر: كانوا يقرؤون خلف النبي صلى الله عليه وسلم فيجهرون به. قرأ الرسول دوب sahaabaan dhaabatanii ol qabatanii qara'anii. فقال: خلطتم علي القرآن. Na harkaa walitti nayxan qur'aana jedhaniin. Namni gariin akkana bara in hasaasa, ufii hasaasa, ufii hasaasiin isaa immoo masjida kana muluu dhageessi. Nama tashwiisha godha ka gamaa gamanaan salaatu, keessattuu imaama faallee cinqa. وقال: إن المصلي يناجي ربه. Namni salaatu tokko rabbiin maqataa jira. Mee halaaluun tokkoon keessan eenyuun maqataa jira jechuu? Rabbii isa uume, rabbii guddaa gabbaruun maqataa jira. ولا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن. Waliin qabatin tokkoon keessan tokkorratti qiraatii qur'aanaa jedha. Waliin qabatanii waliin cinqina. Keessattuu wayita imaamni salaama nama jalaa baafatee namni hedduun masjida keessatti ol ka'ee salaatatti seenu, yoo marrinuu wal biraa walii galee ka ol fuudhee walitti qara'u taate, mee akkamii namni qur'aana qara'uu danda'a? وكان يقول: من قرأ حرفا من كتاب الله. Namni qur'aana keessaa harfii takka qara'e khayrii qaba jedhan. Khayriin takkittiin 10n jazaa deeffamti. ألف لام ميم jechi jedhu kuni harfii tokkon jedhuan. Alif addatti harfi, sawaaba 10. Laam addatti harfi, sawaaba 10. Miim addatti harfi, sawaaba 10 argata jedhanii kanaan dubbatanii. Kabajamtoota obboleeyyan keenyaa, darsiin keenya irraa asirratti dhaabata. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.